Abjuun dukkanaa'e. Abjuun dukkanaa'e inni gaara gayu kan itti wareegne gochuu biroo abdannu. Sodaa baankiif taankii duubatti dhiifnee dhiiga dhangalaafnee lubbuu hobbaafanne. Lubbuun 5,000 itti wareegame. Kitilli immoo itti qaama dhabee kumaa fi kitilli hidhaadhaan waadame. Kutannoof murannoo wayyaanee gombifne. Kutannoof murannoo wayyaanee gombifne. Lubbuun teenya na oolle du'a hamaa irraa. Duunillee saba bakka yaadni hin geenne. Gaafiin qabsaa'otaa deebisaan arganne. Mootiin moofe kufee mootiin biraa dhufe. Inni keenya jennee abdiidhaan shubbifne. Qabsoo finiinsinee qabnee irraa teenne. Akka yaadni miti bineensa nuuf ta'e. Ifaa bilisummaa nu harkatti dhaamse. Dukkanaan marfamuu dhawaatan agarre. As marqaa achi marqaa sobaan nu wareere. Kiyyaan bar diina diina dagaale. Oromoon kalutti adeemsa isaan barre. Oromoon kalutti adeemsa isaan barre. Kalallee har'allee nutti himte dhiirti. Xiinxalloonni siyaasaa kan akka Jawharii. Qabsoon meeloftee baate daandii sirrii. Lammatti nuuf kenna amaanaa jedhanii. Watwaataa turan warri galteef dubbiin harkatti jibbine anaa fi isin. Fakkeessa fakkeessan karaa nu maqseetiin xiqqaa fi guddaan wallaala beekas. Xiqqaa fi guddaan wallaala fi beekas. Malaan nu caccabsee akka sirna kalee Abiyyiin ciibsetii dhaabbataan nu qalee. Waldagayyuu dhabuun balaa nutti dhale. Bifa haaraan qabsootti dachaane. Amna wareegamnee moonee bira kunne. Har'allee deebinee itti wareegamne. Har'allee deebinee itti wareegamne. Barumaan gara kan jijjiiramtu. Ifaan abdiin eegne hin dhufne kalutti. Barumaan dhiphina barumaan salphina. Obsa fixanneerraa abdii muranneetiin takkarraa lamatti dhiberraa wayyattis jijjiiramni jiru Oromoo keessatti barumaa walliigaa keessa fi alattis qabsoon saba kanaa garamitti deemti. Qabsoon saba kanaa garamitti deemti. Gaafii haa ta'u hunduma kennattu maali rakkinni bara baraan cimtu kan ofii keenya walirratti bobbaanu. Inni waliif ture jaalaa fi jaalalloo waggaa 5 darbe walii tahee hirkoo har'a walii diinaa diina adda duree maallaqaa fi gaareen ormaa wal gurguree maallaqaa fi gaareen ormaa wal gurguree. Maal jedhan isin namaa miti maal wal gurgurtu akka jabbiititti dhugaa isin jedha qabsoo sirrii miti wal nyaataa wal saamaa inni deemu nutti Oromoof Oromiyaa warri diigu sihi. Tarsiimuun akkanaa bilchoo miti dheedhii tokko tokko keetiin gaafadhuuf dhaabi. Qabsoon akka kanaa ifaa miti dhaama. Otoo oolteen bullee ni boottaan adaama. Otoo oolteen bullee ni boottaan adaama. Kufaatiin saba kanaa gaafni takka jedhe jijjiiramne ni gaafni karaa maqe. Diyaaspooratu galee lammii biraa ta'ee ogummaan malatti aangoo waliif hire. Waliyaamaa waliyaa sun funyaan walitti butee dhiiga lammii ofii maallaqaan jijjiire. Maqaa jijjiiramaatiin walafaan deebi'ee duulaaf jigii diinaa dhagaa walii hare. Miila mataa qabsoo gara wallaalchise. Wal shakkiif wal hamii hojii walii baase. Wal shakkiif wal hamii hojii walii baase. Maal jedhan rakkoon rakkoo wal sakkaalu foon foon ofii nyaatee takka hin baane bara. Oromoo lakkisaa yaada wal ijaaraa. Maqaa dhaabaaf gandaa waliin godhin daaraa. Maqaa dhaabaaf gandaa waliin godhin daaraa. Gadadoof rakkinni nu keessatti horee nagaaf tasgabbiin nu biraa baqate. Akka ilmaan bofaa karaa karaa yaana. Barumaa baraan injifannoo saamamna. Tarsiimoo sirreessaa waamama wal dhagaya. Galmi qabsoo kennaa tokko ta'uu bara. Haile Sillaasee dargis geggeessaa qabsooti. Oromoon qabsoorraan deebine duubatti. Qabsoon tarsiimoon bakka baateef geesse. Tarsiimoon nuuf tolcha daraa sabaati. Dinnee sabni bal'aan saamamuun injifannoo iyyata galfataa xiqqaa fi manguddoon. Iyyata galfataa xiqqaa fi manguddoon. Lammii wal gaafatee furmaata haalaatu. Diddaa fi wal dhabbiin keessa keenya keessa daangaa itti goonee fuulduratti deemna. Damma lammii koo irra finii maaloo siyaasa hubadhu hin ta'in jalloo. Ka'umsa ganamaa bakka jirru amma hegeree Oromootiif jabeessaa tilmaama. Bakka malatti kufu dhalli dhufu jama. Bakka malatti kufa dhalli dhufu jama. Adeemsi qabsoo yoo hin jijjiiramne wal jibbaaf abaarsi julmaan itti fufee Oromoo jechi jedhu jibbisiisaa ta'a. Maqaa gaarii kanaan dhalli nu fafaaya. Oromoo dhagayaa gurra walii laadha. Salphanneerra jamaa taane ilmaan fafaa qabsoon haati ulfaa itti wareegamte. Qabsoo ilmi xiqqaan itti dhabe lubbuu, qabsoo dubartoonni itti gudeedamte, haadha fi intalaan wal bira kaayamte. Yaadadhu mi'aatii kan yaadadhu mi'aatii kan kaaraan bitamte, godaannisa kalee julmaadhaan dagattee, yaadadhu mi'aatis kan ofiin jettu beekaa, kan hin barbaanne tasaa dhaggeeffatuu saba. Ana isinii beekaa qalbiin na caqasa jechaa kan of tuultu miidiyaa gubbarraa rabbiin hin sodaattu saba hin saalfattu dhiiga lammiitiin afaan lulluuqatte. Siin jedha lammiin ta'e bubbee bonaa galtuu fi gantuu harcaatuu goobana galtuu fi gantuu harcaatuu goobana. Kennas qabaa warra dinqisiiftuu Ormis qaba warra dhimsituu biyyi Itoophiyaa nyaattu lala marguu mootiin dhufaa darbaan jaalatan argu. Maal waan isaa jedhaa marti wal gaafatu deebiin fagoo jira itti jaamin argu. Deebiin fagoo jira itti jaamin argu. Waggaa 200 fagaatee kan deemu hacuucaaf dhiittaan saba biyyaa heddu bineensa bosonaa nyaachisee kan sooru. Mootiin heddu dhufee wal jalaa kukkufe sirna isa ganamaa julmaan itti fufe tokkos waliin caalu karkaroodhaaf booyye tokkos waliin caalu karkaroodhaaf booyye. Sunsuma jijjiiruun itoo hin mi'eessu mootummaa jijjiiruun Itoophiyaan sirreessu Itoophiyaa ganama ijaarsi jallate jijjiiramni jiru qixxillis wareegee sirna yoo jijjiire sabni walii galee dhiittan itti fufaa akkuma barame wareegama gatii hin qabne nutu wareegame Itoophiyaa sabni Itoophiyaa haalaan nu dammaqee sabni Itoophiyaa haalaan nu dammaqee. Itoophiyaan bineensa foon namaa sooratu saba tokko qofaaf bakka guddaa laatu. Saba biroo biyyattii lafatti dhiitaa jaarraa hedduu turtee gadi qabdeetti mataa mirga namummaa irraa muqaatiin haqa lafaa fi lafee biyyattiif ta'atiin dangaa kaleessa irraa qabdee kinoo hanga har'aa kaleessa irraa qabdee kinoo hanga har'aa. Itoophiyaa ganama ijaarsi sii bade harree yaabee dhufeetiin ijaare dhaabni ishee waraabessaa dagaleen jaldeessa keessi isii bofa raacha fi wakkalee kanumaaf dhidhimti xiqqaa fi guddallee warra dhugaaf dubbatu har'aa fi galallee warra dhugaaf dubbatu har'aa fi galallee. Itoophiyaa tana Itoophiyaa dhaddee waliigalleetiin adda bittansinee Itoophiyaa taatu saboota ijaarannu malee. Itoophiyaan dullatti saamtuun aadaaf seenaa eenyutu danda'ee karaa waliin deema. Soorataatiin jirti dhala lafaa margu aasteewosa irraa kaasee kalee hamma darbu leellistuu saba tokkoo soorattuu saba danuu har'allee kurkurtii sirna dur deebisu yaa jamaa namni jaamii achi ilaalee argu yaa jamaa namni jaamii achi ilaalee argu. Itoophiyaan nyaattuu dhala lafaa dhufuu hambaa nyaattee haftes wallaalaa dhaachiftu. Anin sima dhudhutas hin fudhadhu isinis akkas jedheetiin kan yaadu qeerroo fi qarreenis kanaaf biyya aadu dinne didaa jedha gabrummaa baattatu qabsoon itti fufa hamma fiixa baanu. Abboota irraa dhaalle diina kokkee qabu hamma qaqqabnutti galma qabsoo goonu hamma qaqqabnutti galma qabsoo goonu. Warri ilaaleen argine ilaalchan dadhabdu warri sirna dhufaa darbaa walumaan guluftu xiinxaltanii ilaaltanii isin hamaaf gadhee xiinxaltanii ilaaltan isa hamaaf gadhee baattatanii fiignu hojii diinni laate qorattanii ilaaltan miidhaaf bu'aa isaa isin horiidha bara horii keessaa sa'a fooyaa qabatanii isin ofuuf maqsaa ambu'aa jedhaa malatu isin hafa. Warri addan beekne shiiraf miidhaa dabaa boolla har'a nuuf qotteessituu itti kufa otoo jirtu duute guyyaa san siif fafa otoo jirtu duute guyyaan sun siif fafa jara qaamni deemu isaan qalbiin duutu hubannee irraa amma bu'aa jiran eegnu ooltee bultellee dharti dhugaa mootu ooltee bultellee dharti dhugaa mootu. Hubannee kunoo hamaa kennaaf gadhee kan deebisee dhaabu sirna kalee kufe kokkeedhaaf jettee warri lammii nyaatte gaafatama seenaa jalaa baata seete gaafatama seenaa jalaa baata seete.